Sabbontu Oromoo eenyu si wallaalee bareeddu saawweenaa korfoo dubra baalee uumaan bareenni kee qophaa maaf naraasa halkayyoon gachiise dhufee natti hasaasa boontu daawwee siraar gindhiireef raayitu jaalala keessaniif dhiitee naan bariitu gololchaaf sinaanaa sanyii funyaan qabdu bareenni qubbeen kee yoo saawwan elmitu gobbaaf moddolaa bugaasaraa fi roobee bareeddu agaarfaa ashiita bidiree bisii dalloo maannaa tagooroof barbaree ani riiban qabu eegaan si wal baree yaa bareeddu baalee siif jecha ni raare addeenyi ilkaan kee aannan sa'a caalti dubra hundaan adda mudhii dhaqallatti aanaa daawwee qaachan bakka dhalootaati gurraa dhaamoleedhaa dhaloota haadhaati nin bareedaa jettee nuuralee ni caalti looshni dubra baalee garaa nama raafti Shawali ta'amboo hin fadhu si malee dubra jaldoof gincii nyaarri shi kukkullee bareeddu calliyaa harru ilkaanulee bontu dubran cinnii ansiyaadaan bulee shamaran ijaajjii ilfataan gallaalee babbareeda amboo siitu hunda caalee isinitti guutaa bakka naaf hin galle harar lixa biiftuu baddeessaa fi hirnaa loko daaroo labu taawwii guddinaa bookeef burqaadhintu dubra shii imaanaa hancaarif masalaa urjii bareedina shamarran mi'eessoo waan qabdu hir'ina ciroo fi gammachiis dubra ilkeenaanaa michoo odaa bultum taniin jaalleessuma seenaan dubra harar yoomimamee dhuma loosha harar bahaa bisii malkaa balloo calanqoof qullubbii magaallee baddannoo shaggee kurfaa callee garaan koo si malee qarsaaf watar goolaa gaaf tokko imalee mayyuu meettaa qobboo boontuutoo jaalallee shaggee dirree dawaa jaalatoo magaallee Dedargooroo guutuu girawaan dabalee halkanii fi guyyaa yaadaan if wallaalee barcaa kiyya fudheen ulaashii dhadhee magaarajaa qabee ani sumaansee samaalittiin beekaa jaalalaan dhamee hixaanni girgiraa mataadhaan nabee suutuma je'eetiin diinqarratti ol ba'e boraatii as fudhee ittiin ciqilfadhe buna fuutee dhofnaan takkaniin dhungadhe qalbiin gattaa'eetiin shiita diriirfadhe lulluuqii dammana buuqqadhe babbareeda arsii asallaaf boqojjii loko itayyaati onnee namaan raafti shirkaa fi amminyaa shamarran roobeeti boontu suuddeef balee hogguun jaalatamti loosha shaashamannee gadaba haasaasaa nageelle fadaabbaa yaa bareeddu shaallaa halkuu sumaan yaada yaa bisii dodolaa garaan sin dagatu mee maaltu naa mala qopheessaa walaloo artist Gutamaa Mahammad Iftaanaa Studio galgalani rafesi leili naqase talili darani siyadana kasi wainanne